Oromoo waan ajaa'ibaa tokko isin argisiisa. Kottaa nafaan bu'amee garuu eeguma geesse isinitti argisiisudha. Eega fixeen booda yaadadhe. Akkuma argitan wanta amma argitan kana jechuudha. Shunkurtii adii fi shunkurtii diimtuu akkasuma walii cicciree barbaree zayitii wanti kun haganumaa jechuudha. Nyaata ajaa'ibaa dalagoodha. Isin jedha kottaa wajjin nyaannaa. Nyaata ajaa'ibaa nyaata bareedaa nyaata biyya keenya. Dalaynee nyaannaa kottaa isin jedha. Amma qooma kee jira. Shiroo nama lama jira. Anaa fi hiriyaati jechuudha. Shiroo godhachuu jenna. Kottaa shiroo haa nyaannu. Shiroo biyya keenya dalagu birraa. Kottaan wajjin nyaadhaa hin jenna akka tilaalaa aqulaalla'ee jechuudha. Isaan booda akkuma agartan kana shiroo cik godhanii shiroo biyya keenya cik godhachuu jirra jechuudha. Kottaa waliin nyaannaa akkamiin nagaa fayyaa jirtanii baga jiraatanii isiniin jedha. Jiruuf jireenyi maal fakkaatti ibaadan afiyaan dalagaan diinii duniyaa. Ijoollee Oromoo wallaahi baay'ee takka jiranii Oromoatu baay'ee nama xaffashti jechuudha. Akkuma beekamu akkuma duraan viidiyoo kiyyarra gadhiise sanitti akkuma isin dura gadhiise sanitti akkuma dalagaa baadiyyaa dalagachaa jiru sanitti ammallee akkuma mana jiru jira. Baadiyyaarraa dalagaa baadiyyaa sanirraa dhufee arabni tiina biraa safartee mana jira dalagaa dhabee mana taa'u jira. Mee dalagaa naasuqaa warri dalagaa bira jirtan koominti jalan barreessaa warri riyaadin jirtan jechuudha. Namni dalagaan isin bira jiru billa alaykum ijoolleen ta'inata shamarranii mee dalagaa naa barbaadadha. Dalagaan hin jirtu jedhanii ani garuu anillee xaata waan ta'eef kan dalagaa tanan so'inee dallaalaa jedhan kanallee hin qabu waan ta'eef namarraan sossoqee yoo gale malee nama dallaalaa jedhamu kana hin beeku. Akkasumas duraan jama'arraan dhabamtu dalagaan awwal marraa jama'arraan dhabamte jechuudha. Mee dalagaan naasuqaadha. Obboleeyyan tiyya wallaahi jireenyi baay'ee ulfaatti jechuudha. Jireenyi cuudii tana dalagaan akka baranaa badde hin beeytu. Dalagaan bishaan ol dabalee eega bishaan kun danfeen booda shiroo irraan godhaa jechuudha. Shiroo lumuxxii jedhamti biyya keenyatti. Distiin xiqqishumaan lama waan taaneef anaa fi hiriyaatiyya waliin jirra waan taaneef nama lamaatti godhachuu jira. Akkuma argitan kan shiroo asirraan shiroo itti dabala. Kottaa haa nyaannullee waliin nyaanna isiniin jedha. Waan akkasiiti dalagaa soqaadha. Dalagaan namoonni dalagaan bira jirtan obboleeyyan tiyya dalagaan dhabamtee jirti jedhanii mee dalagaa gaggaafadhaati koomentii jalannaa barreessaa warri jama'aan dalagaa jama'aa yoo qabaattanii dalagaan qabu akkasuma kumsi hindisanii akkuma baadiyyaa irratti baadiyyaa galu jira isiniin jedhisanii ammallee bismillah barbareen nafee asirraa tuqee ilaalee jennaan barbareen na keessa qeete akkas inshallah mee dalagaa na barbaada koomentii jalaan na barreessaa namni dalagaan jama'aa bira jirtan akkasumas warroonni dalagaa qabdan jechuudha. Dalagaa teessaniirraa hin bayina yoo aram deebinarraa jettee geessite malee aramni badduudha aramni tiyyanna cinqitii dalagaan natti baay'ataa jettee na siyaaseedhaan obboleettiti. Dalagarraa hin bayinii jechuu isinii galee dalagarraa hin bayinaa zimneedhaati dalagaa teessanirra ta'a. Wallaahi yeroo ammaa dalagaan dhabamtee akkatti wallaahi ilmaan Oromoo akkatti rakkataa jiranii dalagaa dhabanii mana keessa ta'aa jiranii. Alhamdulillah hanga tokko reef irraa gale waan ta'eef malee osoo silaa kana dura meeqa kamtu ka mana jiru ka ji'a lama ka ji'a sadii manatti ga'ee jira. Dalagaa dhabee xofoshamee gara deemu wallaalee waan nyaatu dhabee osoo dubartii taate jechuudha osoo dhiira taate yookiin baadiyyaa faa keessa yoo jiraate baadiyyaa keessa gabbayee hiriyoota ofii bira dhaqee waan inni nyaatu san waliin nyaata. Asitti garuu magaalaa kana keessatti
dubartii mana nama dhaqu hin taatu maaliifuu jenna osoo waan feetee karakkatu taate dubartii mana nama hin dhaydu jechuudha yoo qabaattellee mana ofii keessatti nyaattee yoo dhabdellee beela ofii bultee jiraatte malee dubartiin mana nama dhayxee hiriyaat bira dhaqee wajji hiriyaatii wajji nyaadhee dhuga hin jettu jechuudha maaliifuu jireenya tokkoffaa jireenya biyya ormaati lammaffaa mootu dubartiin takki abbaa manaa qabdii manaa bayuun isiif hin ta'a waan ta'eef kanaafini kanum shiroo godhata isinitti haasaya video kana subscribe godhaadha inshallah isinitti dheeressu kanaafi dhiira wayya dubartirra jechuudha dubartirra yeroo ammaa wallahi dhiira wayya maaliif isin jedhe beeytanii akkuma isin hime dubartiini kuma fedhellee ta'u dhiirri rakkoo takkan qabu dubartiin garuu miskiina garam deemti mee yoo waan nyaattu waan dhuudhi yoo hin qabaanne mee eessa deemti eenyuun bira dhayita sila ala baateet yoo mircaan isiin qabdu alama baateet maan harka kennachuudha malee hiriyaa kee ebaluun bira deeme achi aga jiru fayyadamaan hin jirtu jechuudha tarii abbaa manaa qabda fa'a obboleeyyan